challenge zikrii kana yeroo dhibba jechuutti isinillee kootta hirmaadha. Commenti irratti illee barreessa. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Har'a guyyaan guyyaa Arafaati. Inshallah guyyaa Arafaa kana keessa dalagaalee ciccimaa ajrii ciccimaa qabantu jira. Namni muslimaa hundi koottu challenge kana keessa hirmaadhu. Akkas jala hin dabarre video kana hamma xumuraatti koottu dhaggeeffadhuutiin keessa hirmaadhu. Zikrii guyyaa Arafaa kana jedhamutu jira. Innis nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam hadiisa Imaamu Tirmiziin odeessan keessatti akkana jedhan. Khayru du'aa'i du'aa'u yawmi Arafaa. Caalaan du'aa'iidha. Du'aa'ii keessaa du'aa'iin caaltuuni du'aa'ii guyyaa Arafaa kadhatanii jedhani. Ni awwaatamti jedhan ulamaa'iin. Ittaan suudhaan maal jedhanii? Wa khayru maa qultu ana wan nabiyyuuna min qabli. Caalaan wanti anaa fi nabiyyoonni na dura dabranillee jedhanii jechi caalaan maal jecha jedhuudha? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zikrii kanaa jedhani. Jechi caalaan jecha kanaa jedhan nabiyyiin keenya sallallahu alayhi wa sallam. Wanti caalaan guyyaa Arafaa kana jedhaa oolani jecha kanaa jedhani. Hadiisuma kanaa wal qabsiisee challenge tokko keessa mee isin aseesisu. Inshallah namni muslimaa hundi itti hirmaattu malee hin dhiisin. Akkasumas namni muslimaa biroos akka waan kana dhagaheetiin irraa baratee irraa fayyadamee itti dalagaatillee ajrii argattu isaaniif dabarsuu hin dagatiin. Hadiisa tokko keessatti nabiyyiin sallallahu alayhi wa sallam ajrii zikriin kun qabu yoo dubbatan waa afur dubbatanii. Zikrii kana jechuun ajrii gurguddaa afur namaa argamsiisaa jedhan nabiyyiin keenya sallallahu alayhi wa sallam. Ajriin tokkoffaan maaliidha? Akka waan nama gabra bilisoomseetti rabbi mindaa isaa qaba jedhan. Mindaa nama gabra bilisoomseetiin rabbiin ajrii isaa qaba. Tokkoffaan kana. Lammaffaa toltuu yookaan khayrii dhibbatu isaaf barreeffamaa jedhan. Zikrii kana nama jedhe toltuu dhibbaa yookaan khayrii dhibbaa rabbiin isaaf barreessa. Sadaffaa cubbuu dhibba rabbiin isarraa haqa. Sababa inni zikrii kana jechuutiin cubbuun dhibbaa isarraa haqama. Afraffaan guyyaa san shayxaana irraa tikfamaa jedhan. Zikrii kana yeroo dhibba namni jedhe waan kana argata. Koottaa zikrii kana guyyaa kana yeroo dhibba haa jennu. Namni hundi sa'aatii keessan qoodadhaa. Paartii ganamaa, paartii guyyaatii fi paartii asrii boodaa jedha adda qoodadhaati. Akka dhibba jechuu dandeettan yoo xiqqaate yeroo 33 qoodaatiin dhibba akkanatti jechuu dandeettanii. Koottaa zikrii kana yeroo dhibba haa jennu. Namni yeroo dhibba kallattii kanaan jedhe ajrii kana argataa jechuudha. Ajriin guyyaa har'aa waan cimaadha. Maali jennaan tokkoffaa guyyoonni amma keessa jirru kun guyyoota kurnan Zulhijjaa jedhamanii beekaman. Kurnan Zulhijjaa kana keessa khayriin dalagame khayrii guyyoota biroo dalagamtu hundaa ni caalti jedhan. Tokkoffaa ajrii kana argata. Lamaffaa guyyaa har'aa kun du'aa'iin caaltuun zikriin caaltuuni zikrii du'aa'ii guyyaa har'aa kana godhamuu jedhan nabiyyiin sallallahu alayhi wa sallam. Kanaaf du'aa'ii kana zikrii kana akka ajrii isaa argattaniif jecha caalaa du'aa'ii waan ta'eef jecha guyyaa har'aa kana ajrii isaallee ni argattu jechuudha. Dhagaa tokkoon simbira lama iddoo tokkotti argattu. Sababa kanaaf koottaatiin zikrii kana yeroo dhibba har'a haa jennu ajrii kana akka argannuuf namni muslimaa hundi viidiyoo kana dhagahaatiin itti fayyadamaa irraa argadha ajrii. Isiniin jedha rabbiin nama guyyaa Arafaa kana milkaa'u anaaf isinillee rabbiin haa taasisu. Warra milkooftan jedhamaniitiin chaappaan milkii isaanii dhahama keessa anaaf isinillee rabbi haa taasisu. Hin dagatinaa zikrii kana sirriitti haa jennu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.